Zamzam. Sekian fita. Ayyo. Nang kabini. Malu tokkana si godhe araba. Nang kabi sitti men. Natin deemini. Eekisin argitu. Nama tokko argitu. Ammaan booda dongoo kan geenye shi sitti mer. Arabeeki maal taate maaloo. Nafaanan deebini. Ishii maal taate jedhee bar. Hayyee ashama akkam jirtu nagaa keessanii nagaa kuutti galata rabbi baga jiraattan. Kunoo karaan beekamne caccabnee lafa taa'arra. Hundumaafuu irraa hafne isin cufi. Eenyutu immoo akkas godhe gaafattani nama fagoo osoo hin taane namuma isin na jaallattan nama isin barbaaddantu akkatti caccabsee lafa na kaa'aa jechuudha. Argitanii waan ta'e amma beekina fakkaadha. Baay'ina dhukkubaadha. Kun isin na dhiigaara waan ta'e kan hidhee himachuu hin danda'u kan duraan irra kan ammaa kuni inumanatti caalee jechuudha. Innaa kanaafuu irraa hafneerra hundumaafuu waan irraa hafuudha. Kunoo kan wanti hin taane hin jiru. Meetiin isin jaallattanii meetiin siif taatii jaalladhu maa jettan nama natti bittee unkutu na goota hin. Ani qooyoo wanti naa galuu dide nama maal waan balleessee namni hundumtuu dhufee kan jireenya koo balleessuu barbaadu maalidha? Maalan godhe ammaa nama waanan meetii balleessan jira fakkeenyaaf yoo kaameeraa duubatti ta'e malee waan achirratti argitan irratti wanta ishii miidhaan qaba fakkeenyaaf wal beekna wanta dhimma biraa tokko walirraa hin qabnu jechuudha. Har'a garuu nama natti bittee akka hin jirre hin oola. Kullaan harkicha amma baay'ee na dhukkuba. Asiin kinoo kuni amma kana dheessee itti himachuu hin danda'u. Isheen garuu hin beekne kan hundumaayyuu gootee maal jettee na rukuchiistee jireenya gootii oltee naaga amma jireenyuma jibbee qaama maaliif harki koo cabeera kun akin ofisti na dhiigaara ani jiraachuu danda'u shamma sunis nama natti bitaa kunis nama natti bitaa beekin nama hin qabu jedhanii gaafa akkas na godhani eenyudha shammaan akkam ta'u jedheetan piraankii godha waan sitti gaara isinis dhugaa seetanii baay'ee irraa fatana meetinaa dhuftu piraankiin godha as gidduutti isin iyyuu akka rifanne na kanaaf mee namni kun nama akkamiiti nama anaarifachuu danda'u nama immoo dhuguma onnee keessaa na qabu nama fayyaa jaallatti moo shin nama caccabaa jaallatti moo olii ilaal inni suni birriin qabattee biyya gattee deemtee isheen kun immoo fayyaa koo wajjin na jaallatti baga sirbuutan jettee immoo maal jette akkamiin jedhee itti isinitti fakkaata isheen akka waan nama natti bittee na rukuchiistee gaafa isheen na bira dhuftu siifaran biran dhufa jettee na eegaan jira waan ta'eef akkas na guutee maal na guutee jedhaanii waan isheen jettu ilaalla akkamitti akka isheen rifattu miira akkamii akka isheen naaf qabdu hin hubannaa jechuudha. Innaa kanaafuu kinoo caccabii maal jedhii namummaa keessaa ba'eera akka yaadatti qabadhaa isin ba'eera kanaaf isheen yoo dhufte waan isheen jettu ilaalla. Hundaafuu inni miilanaa adda maaliif yoo isiniin jedhee dhugaa tanaan duras reebamee beeka maal jedhees beeka garuu immoo meetii waan hundumaan qoree kara jireenya kootti fiduun barbaada. Dhugaa nama zim jettee jaallatta taananii jaallachuu miti waan hundumaan qortee namni sun maal akkasiif ta'u hanni hamilee namni sun siif qabu laaluun kan kee dirqa akkasitti laaluu qabda jechuudha. Innaa kana waan kana ta'eef aga danda'amee dhufaana taa'aadha warri immoo yuutuubii koo hordoftan sheer laayik gochuudhaan nama biraan akka naageessanii fi isinan abdadha anillee baay'ee isin jaalladha isinis na jaallattu. Innaa kanaafi wanta haaraa isin eegne tokko isin fidaarraa eenyu faana meetii faana kana booda cinqiin hin jiru maaliin hin jiru ishee faana fataa jechuudha. Ishee faana asii achi jechuudha malee rakkinni tokko nu gidduu hin jiru jasti fataa noo xaaxaatte jaarsi keenya kan ollaa keenya tokko giliffaasa akkasitti. Innaa kanaafuu hanga isheen dhuftutti dhukkubsataa fakkaadhaa eegu maaliif dhukkubsataa fakkaadhee dhuguman eegaa piraankii adda maaliif maal akka isheen naanti neetto jechuudha. Maaliif hin piraankii gochuu barbaade beektanii galgala manatti waan isheen na guuti osoo waraabameera ta'ee piraankiin isheen na guute osoo waraabameera ta'ee piraankii ajaa'ibaa akkasii argeen beeka akkas goote isheenis argeera waan ishee akkas gootuuf argeera haa ta'uuti amma waan dhufaa jirtuu fi ilaalla miira isheen ittiin hubattu waan isheen gootu hunduma isaayyuu ilaallaa jechuudha. Taarikiidha kanarraa kanaaf isinillee baay'ee na jaallattanii isheen baay'ee si jaallatti akkasiin godhinii akkas godhii hin miidhinii maal jechaa jirta nama ijoollee nama tokko sim jettee hin bareeddifsinii tolte sun taane
sa'aa jirtutti waan barbaaddu hojjettee yeroo ofii kan hubachuu dandeessudha malee akkuma argitetti deemta taanaan hin ta'u. Kanaaf ani meetii jireenya koo seensisuudhaaf hin seensisu abadan. Maaliif kophummaa koo barbaada. Ishee faana immoo namummaa noo kanatti dhiyaattee akka bulummaatti iyyuu nama naaf quuqamu, nama naaf dubbatu yookiin immoo nama naaf rifatu jedhee laaluufan. Kana alatti immoo hojii gaggaarii hojiin akka hojjennuu fi amanamummaa ishee ilaaluuf. Hojii haaraa isin hojjennu, hojii bashannansiisoo, hojii isinitti tolu, hojii barumsa isinii ta'u waan akkasii hojjechuudhaaf qophii irra jirra jechuudha. Piroosesii hundaa xumurree wantoota tokko wanta hojii kana ala osoo hin taane hojii biraalleen hojiin hojjechuudhaaf qophii irra jirra jechuudha. Waan kana ta'eef amma haalumaa irra jirra. Kinoo kaashiin na caccabsitee akkasuma guutee kunoo kana jedhee himachuun baay'ee natti ulfaachaa jira. Innaa kanaaf kan duraanii dhugaadha, kanarraa piraankiidha. Warri kaan immoo dhugaa siif haa godhu warra jettees jiraachuu dandeessu hin jedhina. Innaa kana waan ta'eef haala jiruun itti fufnaa waan dhufaa jirti natti fakkaata. Illaallaanii hundumaafuu ishiin kana quban qabdu. Akkalee ani mana bulle badheen bulee sinna rukuchiisee badheetti rukutamee maaliin ta'ee sanan ta'een jedhaanii miira ishiin jettu kan ilaalla. Isin miira ishiin hubattu, miira ishiin waan ishiin haasoftu, akkamii akka ishii taatu qophiidhaan ittiin dhaggeeffachuu dandeessu. Kanaaf isin immoo jidduu subscribe gochuu, jidduu like gochuu, jidduu share namatti gochuu hin dagatinaadha. Maatiin koo warri isin jaallattan, warri ani isin jaalladhu jechuu barbaadan. Sila kana ta'eef beekina irra dhukkubsataadha. Baay'ee dhukkubsadheen jira. Irra laayinaadha kinoo. Harki koo kuni amma kun amma akkuma gaddacheen ollachuu danda'u kun rukutameera. Firaankii irratti jechuudha. Ammallee dhugaa miti. Hin socho'aa kinoo. Nagaadha warra amanu tokko dhugumaa mee sochoosee warrachaa jirtan oota hin dhibdani. Kanaaf kaameraamaaniin kiyya tokko ollachaa jira harkisaa jechuudha. Maaliif akkasitti kanaaf dandeessanii obsaan nu eegadha. Itin dhufaa jirti. Sireesi an dandee sireesi illee ta'u sirees ta'etan taachee ta'an irraa jedha. Mee ilaalla dhufaa jirti. Itin dhufaa jirti waan ta'eef mee ilaalla waan ishiin dhufaa jirtu. Eessan akka dhufaa jirtu hin beekne. Dhufaa dhuftu gaa. Akkamii taa'u? Isheen dhufte. Akkamii taa'u? Natti nimtu kaameramaan? Gamanii? Dorotta fi murusee taa'e. Suma qaldii. Walumaraa fuudhuu ishiin dhufte akkasiin jedhaan kanaaf. Beebi. Maal taate? Maal taate? Maanni? Deemnee irra. Maanni kuni? Maal ta'e? Maal si godhe? Hantuqinii. Maal taate? Maal taate? Sitti mira ture waan ta'e. Maanni kuni? Kuni maanni? Taa'ee manarraa maal fakkeessin? Maal taate? Maal taate? Waan nama dhadhaa jirutti fakkaate. Maanni ni rakkoon? Eegi tokko nasi. Hantuqinii narkubaara maal taate? Maal taate jedhe birratti? Maal taate keenya kumachiisaa jira yommaayyuu. Akkam? Akkamii? Maal tokko nasi godhe? Maaltu kana si godhee? Hin argitu reema? Waan nagoota argite? Eenyu? Eenyuni? Ara maal taate maal natti siqinii. Ishi maal taate jedhe bara. Eenyu tokko nasi godhe? Meetii callisee maal amma? Jarattiin tun sitti deebi'ee moo maal inni? Jaratti kami? Kan tanaan doo si dabdabdee? Kan jaratti caalu natti dhufee yommaayyuu. Eenyuun isaanis maal barbaadu? Maaf akkasi taate? Anchee maal taate garuu sumaayee? Ara baakkish nyaara kee irraa beekamaam. Ara qaldii miti barii maal taate maal miti. Baay'een jinqamaara. Baay'een jinqamaara? Maal taatee jinqabdu? Maal inni kun maal inni sila kana maal taate sila? Hantuqinni dhukkubaara. Maal taate jira gara kun maal inni shi? Osuma beektuu maal taateen kun sitti ulfaatu? Osuma beektuu maal inni? Waan hundaa osoo beektuu maal taateen kun maal? Ara taa'ee qaldii akkanaadha. Wanti bishaan sitti fakkaate moo kun? Ikkoo maal tokko si godhan jedhee bara. Fakkeessin. Akka fakkeessitu hin barbaadu. Ishi maal tokko si godhe sin jedhee bara natti himtu. Seenaa ammoo baay'ee. Waan guutuu. Si jechaa jirta moo? Osoo waan si jechaa jirta moo? Si jechaa jirta moo? Anaare nata fifinoo cabsee nata fugodhee kana. Marattee. Marattee. Ara qaldii akkanaadhaa fi dhugaa natti meenyuun maal tokko si godhe sinu? Ara namaan kufalchiisini. Fakkeessuu kan dandeessan barreessu. Ishii maaloo maal taate? Hantuqinii maal taate? Ishii kana maal tokko si godhe beekni natti ni kaa. Maal takka si godhee maayidhaa duwwaan barbaadde gootu maaliif waan asii balleessi nan qabaat? Silaani moo? Lakki inni anaare.
Engada bunoo hojii waliin dhugnee maal jenneen maalan beeku maan beeku bar beeki. Maalan beeka kana gochuu deemiti gaafan badee bulu kan silkiin haadha waloo. Wayyoo amma kun sababa hin ta'u amma maal taate natti himee qalbii malee dhugaa. Haa ta'u. Atis sadarkaa kanarra naan gahuu maaltu si barbaachisa? Yoo barbaadde beekina Ishi kiyyaadha. Kiyya tokko si godhe? Kiyya akkasi godhe? Kiyya maalirraa qabdee akkasina goota? Inni maal tokko si godhe? Kiyyaa illee ta'e gaarii. Yeroo baay'ee waa'ee mashii taasuuf. Si nama fakkeessita ammaati? Ara taa'ee qalbii kanarraa dhaabi dhugaa. Qalbii kanarraa dhaabi? Maaliif nama natti bittee akkasina goota hin jedheen? Ani moo? Maa kolfitaa fakkeessitee ta'u? Afaaniin gaarii dubbachaa keessa. Waan taate natti himtu. Waan taate? Kana si godhe natti himtu. Suman jedhe suma mataa keeti nama natti bittee narkuchistee sin jedhe bara. Silaani moo? Beeki maal taate ana bar? Ishi maal tokko kana si godhe kan? Meete sunatti si qubaatti na tola barbaade. Ishi meetu akkas si godhe akkas. Hoteela raawwatte saniin booda dhufte qaccettee akkas bareedee dhufte maal taate maaliidhaan na guyyoomsu addamoo? Ishi eenyu faana ishi hin beektaa? Hin beektaa? Meetitu nu ergee sin jedhani? Eenyu rukuchisee kan biraa? Meetiin nu ergee maaliin? Ara taa'ee beekee qalbii akkanaa dhaabii? Sin kabaja miti siifan callise kanaaf akkas taataate. Wayyoo gurbaa maal taate? Gurbaachuu qabda sirrii. Ishi maal tokko kana si maal irraa barbaaddeedha barate maaliif akkasina gochuu maal tokko kana si godhe jedhe maal jedhe wanna biraa? Maaf na rukuchisiste nama? Ani moo? Anaare? Ara namoyyuu hin beeku ara taa'ee qalbii akkanaa dhaabii? Qalbii qalbii akkasii dhaabee wattu kan fakkeessitu kan maal sitti fakkaata? Dhuguma ammaan kan akkana godhu sitti fakkaata? Ana bar maal taate? Eenyudhaati? Meetii dabar nan beekaan? Hin fakkiise afa. Garuu jechuudha. Arraan booda jechuudha. Ija kiyyaaf iji kee akka olan argite sitti mee. Ishi maal taateen jedhee bar natti mee abbaa akkana si godhe natti min jedhee bar beeki. Suma mataa keedhaa bar. Nama natti bittee narkuchistee maalidhan? Silaan immoo. Ara taa'ee. Maala si godhe? Lammaffaa jechuudha. Iddoon an jiru akka hin geenye sitti mee. Yoo mana sana barani homaayyuu hin beeku sin jechaa taran jira bar dhugaa. Dhumaa dhugbaadha mataa maal dhukkubsitaa ammaati. Moo ammas fidattee dhufte namoota akkam si dubeerani? Ara taa'ee qalbii akkanaa dhaabii sila maal tokko si godhe sila maal? Siifan baa mana kichisuu barbaadde. Ara waan akkanaa dhaabii waree akkanaa dhaabii? Naan rabsaar taa'e waree ta'e. Ishi maal tokko si godhe jedhee barama wanna biraa dhaabitoo waree biraa dhaabitoo yeen waree maal tokko si godhe? Maal na rukutture? Rukute mas rukutu dhuftee? Dhugaa baay'ee na aarsaa jirta garuu. Baay'ee na aarsaa jirta? Sitti mee dhugaa si rukuta? Maa fakkeessitaa godhate? Maalas si godhe ishee? Meeti miirrati yoo kun akka bulummaatti waliif qabnu kanuma akkas na goosistee maalas si godhe? Osoo tokko jinjiraannoo nyaannee dhugnu maalin? Ani homaan beeku eenyuun siin jechaa jiraati moo siiraan jettaa silaa gurbaa maal taate? Beeki? Gurbaa. Yeroo jechuudha nama akkasitti seene isheen yoomiyyuu. Ayyoo. Sila maal tokko kana si godhe ishee? Fakkeessiin bakka asim jedhama. Eenyu faana ishiin beektaate ani homaan beeku siin jedhee bar. Maan beeku? Gaafa itti maal jettee? An beema si arguun dhufe malee akkana. Lamatee taasi maal tokko kana si godhe mucaa maali? Na qabuuf yaala ishiinitti deemu. Sila beeku maal tokko kana si godhe sila maali kun mucaa? Eenyu faana ishiin beektaate sila? Beeti. Maalas godhe natti? Maalas godhe bichaa natti min jedhu maalas godhe nan qabaan? Ani bee waan goote hin jenne eenyutu akkana si godhe jechaa jira baratti sila maal naan jechaa jirta? Maa sobdaati maa sobda? Sobni maa inni? Ara sobaa? Natti sobaare? Wayyoo. Kun argutame kun maa jedhani? Sobasti fakkaata? Ikkoo maaltu akkana si godhe jedhee bar? Sika. Asuma saayee. Waan barbaade goote akkasuma jettaa? Amma keenya biraa deemu. Garuu jechuudha. Arraan booda ijji kiyyaa fi ijji kee wal akka nuun argine kana beeki. Sila beeki maal taate? Ichaa beeki. Dhageessami? Sila mucaa maalas si godheeni? Amma an xumureera hin deemu. Ishi maaltu akkana si godheen jedhee bar? Ani homaayyuu hin beeku siinaan hin jedhini. Si dhukkubaani?
Ishi kaleessa gaafa nani harrukutamee bareetti ciisee antini jedhu gaafa ati silkii naa dawalte yeroo kaan naa dawalte kaleessa waan naa dawalu. Indee natti hin tolle kaa? Maal sitti hin tolin? Kana beekta kaa? Innaa ammaa tokko na si godhe jechuudha. Beekta keessoof godhaare? Gara taa'ee maaloo qalbii akkanaa waliin qallan beektaa? Hundaas gootee waan ati goote kana beekaan akkas gochuu keetii fi naa galeera hundumaa hubadheera. Garuu har'aan booda maqaa beekii iddoon beekiin jiru akka hin dhaabbatu. Hin dhaabbata taanaan immoo akkatti hin gechaa fixa. Dhuguma ittaayi. Lakki boonuu qabda. Qalladaan jira. Waan qalladatti fakkaata. Gara taa'ee qalbii akkanaa dhugaa waaqa taa'e. Dhaggeeffadhu. Naafatti hin beeknu beekidhaa waliin beektu. Maal jechuudha? Beekidhaa waliin beektu walis hin argitu. Beekni iddoo sanittis hin deebi'u mana saniis hin ba'a. Waan hundumaayyuu dagadhu. Si galee amma jechuudha. Waan dhuftee akkasi dhuftee fi naa galeera hundayyuu hubadheera. Garuu immoo fakkeessi. Har'a kun akkasii kun na fayya. Garuu boruuf immoo itti gaabbita. Arabeekii taa'ee. Nagaa qabdaayi. Tamaa Iskichaan fixa. Wayyoo. Naan qabinii. Maaltu akkana si godhee arabaa? Naan qabii sitti beeni. Natti hin deeminii. Beekis hin argitu. Nama tokko hin argitu. Ammaan booda dongoo kan geenye ishee sitti meera. Arabeekii maal taate maaloo? Na faana hin deebinii. Ishii maal taate hin jedhee bar? Maal jechuudha? Maal taate maal? Maal taate maal jechuudha? Maanni? Maanni kun? Maanni kun? Firaanki. Arabii taatu ishii. Firaanki. Maal hin ta'e? Meeti? Natti naasii. Maal bocha? Firaanki taate gaa. Qalbii akkana wajjin dhaabii narraa dee. Qalbii kana wajjin dhaabii? Firaanki dhasin jedhee bakka. Maali firaankiin akkanaa? Maal firaankiin akkanaa? Maal adee? Meetiyaa. Firaankiidhaan akka arginu. Narraa deemuu dandeessaa? Firaankiidhaan dhageessu? Firaankiidha. Firaankiidha. Natti naaseen sin jedhe bar. Tii? Manni ati gowwaadhaayi? Maal firaankiin akkanaa? Firaankiin akkanaayi? Maal as godheen? Maal laatanii firaankiidha sin jedhee kana hunda wanta. Eegaa amma burratti dubbatiin bakka nageera. Nageera? Ndee? Kana firaankiin kana arraan booda ija kan kee arguun barbaadu. Kootu? Nalatti sin jedhee bar. Ishi firaankiidha sin jedhee? Bakka achi. Firaankiidha. Nangalchi firaankiin. Waa sin jedhu nageessu? Firaankiidha. Nagadhi sin jedhee bar. Kootu. Bunatti na. Kootu. Nagadhi si beebannaati. Ishi koo qaba bakka. Kootu si teenyaa sun namatti. Teenyaa sun namatti. Leemaa akkasitti hartaati. Manni rakkee qalliin akka dhaabnu dhugaa. Qallee kenna. Burqaaraa. Maa gatta deema? Deemaa gatta? Kanarraa hiiktu? Fakkeessini garuu? Nabseenatti fiddeeti maanni sila kun? Nabseenatti fiddee? Maal laa goote? Hin gaddikkana goote hin beektu. Inni si argadhaas. Waan gaarii goota jechuudha. Narraa deemneechi. Indee ammas miiruu keessa hirtaa maa hartaa? Maa dhukkube? Kan dhugaataa si godha. Kan dhugaataa si godha? Kan dhugaataa si godhachaa jirti. Nitisha ta'ee miire? Ifoon hawwatee? Ani lammata garuu qallee akkanaan wajjin dhaabishi. Qalliin maal nama firaankiin hin jedhee? Barbaadu bakka. Firaankiin hin jedhee? Maali firaankiin akkanaa? Amanamtu. Amma qixaatii qabda. Qixaatii maali? Bakka sin qaxxaa. Maal la qaxxaata? Birriidha? Birrii miti. Waan lama si qaxxaa. Maal la qaxxaata? Tokkoffaa. Asirraan roga. Ara bakkish. Hinduu. Hin ta'u? Hinduu. Hinduuyi? Maali? Hinduu. Ana bar. Ositi osee? Hindee? Maa siruun gaddaa? Hindee dhungumaaf wanta biraa naqatte. Hunduraa fakkaata. Maal lafa? Deemu? Isa deemu? Maal deemtu? Bakka maali kun qixaatiin birqidhaa kun? Ishiidha jijjiirri qixaatii dhungoon. Bakka lafa si jiraatu tola dhungattaa? Ishii. Tokkummaadha. Isa siruun gaddas. Terus yang baru itu. Banyak. Itu sih.
Ini basah. Aku Oh, itu asal lembah. Asal nama tapi siapa dia cura? Dah lah pada itu kan? Dah lah pada itu kan cura? Oh, kan kau dulu siram pot. Hai, oh lama tu berangkat semua dah. Dulu buat beda. Buat tukang. Kau buat. Sige. Aduh, jujur dong. Sumbang, Langgo. Narragaasif kan akka kee Enggak apa itu sih. Hold on. Ibu kenapa tadi? Ya? Mana rakyat pakai apa? Sumbang itu apa? Dah? Mana bos? Mau please. Mana Deus? Nah. Lah. Mana kau ni lagi gift ko? Wow, tadi panang. Napisip Unda dandesuko Ya barabakat Ragaasif pa kan akka kee jirtu Napisip Unda jitu tolche Kisa kefi bifake wal kita bareje Unda dan supo Ba